Yaa jiru biyya ormaa dhugaa waaqayyo baay'ee nama gaddisiisa. Bakkuma jiraatantu jiruudha. Akkuma itti jiraatantu jiruudha. Argitanii nama gaddisiisanii kun malee dhabanii kaayyoon harkaa bu'ee warreen akkanatti biyya hambaa keessatti dallaalotaan akkanatti miidhamaa jiran. Nageenyi fararri waaqayyo bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii. Nageenyi fararri waaqayyo isiniif haa baay'atu. Dhugaa waaqayyo eessaa akka jalqabamu eessatti akka xumuramu nama dhiba jechuudha kun. Wantuma dubbatamu nama dhiba kan ilaaltanii jechuudha. Argitanii kuni hundi barahaa gammoojjii Saa'ud Arabiyaa keessa jechuudha. Warreen seeraan ala deemanii dallaalotuma ijoolluma keenyaan namuma keenyaan warreen akkanatti achitti dararamaa jiranidha. Argitanii kan isaan keessa jiraatan gaara gogaa keessa jiraatu jechuudha. Sharaa kallalatanii akka manaa kanatti sharaa kallalanii sharaan isaan kallalatanii jiraatan dhugaa waaqayyo mandara guddaa fakkaata jechuudha. Gaara tokko guutuu keessa isaanii jechuudha. Akkasittiin dhiiraa dubartiidhaan asittiin irra caalan akkuma argitan irra caalan shamarranii jechuudha. Akkasittiin dallaalonni seeraan ala walitti sassaabanii achittiin walitti naqanii teessisuu jechuudha. Argitanii iddoo isaan itti qaama isaaniillee iddoo itti dhiqatanii hin qaban. Sharaa walitti waxxaranii bakka keessa ciisan qofa jechuudha. Bakka aduutti dabarfatan qofa. Nama gaddisiisa dhugaa waaqayyo. Akkasittiin jiraachaa jiru. Kana hunda osoo arganuu karaa Liibiyaatiin ijoolleen dhiiraa baay'een isaanii garafamaa jiru. Baay'een isaanii dhaanamaa jiru. Hidhamanii biyya keessatti jiraa isaanii biyya keessa awwaalanii morma qofa olambisanii jechuudha. Lubbuun taphatu. Hagam nama gaddisiisa kun. Hagam nama gaddisiisa dhugaa waaqayyo. Harka miila duubatti hidhanii akkasittiin gaddaffa'anii dugda isaarraa gadi garafu. Dhugaa cubbuudha kun. Lubbuun isaanii garuu warreen akkanatti ilma namaatitti taphatan, warreen akkanatti ilmoo namaa akkasittiin garafan, harka jabaatanii garaa jabaatanii qarshiif jecha jechuudha. Akkasittiin lubbuu namaatiin warreen taphatan waaqayyo garuu dhugaa waaqayyo gaafa isaan lubbuun isaanii maaramtu hin gubatte ibiddaanii jechuudha. Dhugaa waaqayyo isaan haa gubu. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Akkuma argitan shamarran illee ijoollee baay'een isaanii badanii du'an jedhanii warreen achi buuteen isaaniillee dhabamanii seeran ala deemtee mucayyoon keenya duutee achumaan haftee warreen jedhan hundi as keessa jiraatu. Argitanii as keessa jiraatu jechuudha. Yeroo darbe Haannaa ishee jedhamtu ji'a 3 dura mucayyoon sun duute jedhanii irraa jala muranii dubbatanii maatiin illee dhaga'ee jechuudha. Booda yoo hin argamte jarreen kana keessatti argamte jechuudha. Argamtullee garuu argamteerti. Dallaalli ishee harka jirtullee argamee jira jechuudha. Garuu kara biyyaa hin galle haga yoonaa jechuudha. Amma immoo jidduudhaan waa'ee ishii callisanii jiru jechuudha. Dhugaa waaqayyo nama gaddisiisa. Miilala as keessa taa'anii bishaan yaa'u keessa taa'anii qaama isaanii as keessatti dhiqachaa jiru bar. Dubartiidha. Dubartii jechuun waa baay'ee dabarsiti. Dubartii jechuun qormaata hedduu qabdi. Dubartiin bar qormaanni dubartii bar baay'eedha hedduudha jechuudha. Kan bira yaafu ji'aanii dubartiin marsaa laguu argiti. Isaan kun yoo hin argan akkamiin jiraatu? Akkamiin bitatanii akkamiin fayyadaman akkamiin jiraatu? Hagam nama gaddisiisa dhugaa waaqayyo. Miila lamaan isaa fakkaatan. Akkuma itti jiraatantu jiruudha dhugaa. Bakkuma jiraatantu jiruudha. Isaan bar kaayyoo fi dagataniiru baqqama. Jiraannee duune jiraatan baqa. Akkuma namni akkami qeesaa keessa taa'ee jiru jiraatu akkasittiin taa'aa jiru baqa. Abdii kutatan maaliif karatti deeman hin qaban?
yaa waaqayyo bichaan har'a isaanii haa buusu dhugaa waaqayyo isaaniif haa birmatu kana hunda jechuudha. yaaduma viidiyoo waraabanii gadhiisuu TikTok irratti xiqqoo hin haasa'u homaa furmaan hin jiru jechuudha. Furmaan hin jiru maaliif Saudii hin beektu mootummaa Saudii akkam akka ta'e dimbarii irratti jechuudha ka warreen kara Yemanii fi Saudii jidduutti rasaasaan ajjeesu gaara keessatti jechuudha karaatti warra qabanii rasaasaan ajjeesu rasaasaan warreen dimbarii eegan jechuudha. Dhugaa namni keenya garaa walitti jabaate kana hunda walitti qabee kan akkanatti siqaa isaa nyaachisaa jiru namuma keenya jechuudha. Namuma keenya namni keenya hagam akka bineensa walitti ta'e qarshiif jecha hagam akka ilaala hojii isaanii waaqayyo bichaan isaaniif haa birmatu. Dhugaa baay'ee na gaddisiisan akkanatti yoon isaan ilaalu baay'ee na gaddisiisan maatii isaaniitirraa waggaa meeqaaf adda bahanii hojjetanii waan bahaniif kaayyoo bahaniif galmaan hin geenye ofii hojjetanii galma ga'uu baatanillee deebi'anii maatii isaaniitti hin galle kan daa'ima gatee deemetu jira kan maatii ofii biraa bahee deemetu jira baay'eetu jira jechuudha. Isaan suyyoo daa'ima isaanii kan hin argin daa'ima isaanii osoo hin argin akkasittiin jireenya maal jedhama jireenya du'aa olii dhugaa kana jiraachaa jiru jechuudha. Miilaala bakkuma itti dhiqatan illee dhabanii akkasittiin bishaan keessa tataa'anii dhiqatu. Yaa waaqayyo arabismaa namni keenya maaf akkas ta'e garuu qarrasee gadhiisammoo warruma isaan wajjin achi jiraatu warruma isaan keessa jiraatu kun hunduu jechuudha. Yaa waaqayyo araara isaaniif haa buusu dhugaa waaqayyo isaaniif haa birmatu. Kana hunda osoo ilaalanuu warreen kun illee biyyarraa seeran ala ammallee godaanaa jiru. Ammallee godaanaa jiru. Hin godaanu, hin qabamu, hin dhaanamu, warreen dhiiraa hin garafamu, dubartoonni illee hin garafamu, daa'ima qabanillee warreen achi karaarra jiraatan dhugaa waaqayyo. Hagam nama gaddisiisa, hagam namatti dhaga'ama. Ilmi namaa maaf garaa walitti jabaate akkanatti? Asitti haati hiyyeessaa hin boossi. Yaa waaqayyo waa du'an jedhanii lubbuun isaanii darbe jedhanii maatiin boo'ee warreen taa'an hundi as keessa jiru. As keessa jiraatu jechuudha. Hafuurri isaaniin argamu. Mucayyoon ta'u biyya ormaa deemte hafuura isheen dhageenye waggaa 2 guutte waggaa 1 guutte akkas jedhu jechuudha. Maatii baay'een akkas jechaa jiru. Garuu isaan akkasittiin seeran ala asitti qabamanii akkasittiin tasaqayya'aa jiru. Waaqayyo kaayoo dhugaa waaqayyo isaan argee isaaniif birmate achi keessaa isaan haa baasu. Beeku dhugaa baay'ee tokko wanti jedhan nama wallaalchisa. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa kanatti ilaaltan baay'ee nama cabsa. Mi warreen seeran ala karaa godaansa yaaddan mi kana laalati of ilaalaa. Danda'amnaas seeran danda'amuu baannan biyya ofiit irratti rakkatan yoo jiraatayyo dhugaa biyya kee irratti rakkattee yoo jiraatte yoo rakkattee karaarra deemte kadhattee nyaattee hin jiraatta. Yoo hojjechuullee dadhabdee jechuudha. Yoo fayyaa qabaatte immoo hojjettee kan guyyaa nyaattee bultuun dhabdu. Biyya kee irratti ammuma fe'eeyyuu haa ta'u jechuudha. Ammuma fe'eeyyuu haa iyyoomtu amma fe'eeyyuu haa ta'u biyya ofiirra jiraachuu hin caalu kun dhugaa dubbachuuf. Ani kanarraa biyyuma koo jiraachuun filadha dhugaa dubbachuuf. Isiyyoo maal jettu? Mee yaada keessan barreessaa isin jedha. Viidiyoo kana like share godhaa. Mi share godhaa dhugaa waaqayyo maaliifi warreen deemuu yaadanillee irraa baratu. Warreen hin arginillee arganii irraa baratu. Seeran ala deemuun hagam akka nama miidhu jechuudha.
haga makka gatii nama kaffalchiisu dhugaa share godha video kan like godha subscribe godha.